Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam bultan uummata? Wallaahi laziim dhugaa dubbatuuf jechuudha. Haati koomentii tanaatii fi fakkaattonni kan kee kan isin asirraatan koomentii naa deebistan dhiifama isiniin jechuu barbaada. Ani galgala halkan dafeetiin rafee dalagaan biizii ture kalee na Alii Birraa du'ee namarraa hin dhagaye hin agarre miidiyaa irratti jechuudha. Ganamas ka'ee TikTok irratti viidiyoo lamaan dalagee poost godhee bahee ala tureetiin amma dhufaa jira. Waayifaan qabu ture daataa intarneeta fayyadamaan ture hin agarre uummata akka Facebook irras TikTok irras jechuudha. Amman koomentii kee dubbisee amma miidiyaa irra seenee hanga mana galee amman agaree dhugaas natti hin fakkaanne galgala dhageenna nan dhibamaa ture dhaga'ee garuu waan du'e natti hin fakkaanne haqiiqatan jechuudha. Na information sobaan see warri isa kabajan isa jaalattan isa hordoftan isaaf bootaa qabdan dhiifama rabbi sabrii isin haa kennu jechuun barbaada. Asumaan rabbi isa araaramu, hundi keenya garasuma deemna. Garuu hanga tokko baay'ee nama gaddisiisaa, garuu hangana dirasii ijoolleen na arrabsaa turtan immoo waan nama arrabsiisuu miti. Ummata qaama rabbi isinii kana dhiisee waan biraatiin yaaduu eegalta. Nama hin arrabsina, akka namni hubatu godha, yaada nama amansiisa, waan gaarii dubbatuuf yaala, waan gaarii nama amansiisu, karaa gaarii nama amansiisuu yaala. Kaachirraa hafe kama namatti buutaniitiin akkuma horii afaanuma banaa ooltan tokko na ajaa'ibaan immoo akkasii warri na arrabsitan silaa bilookiin xaragamtanii, warri immoo nagaan natti dubbattan dhiifama guddaa. Ani wallaahi alaaziim warabbal kaaba yoo viidiyoo san dalagu inumaayyuu sammuu kiyya keessaan dhufne, dhugaas natti hin fakkaanne galgala dhagaye. Garuu information akkanatti miidiyaan bal'inaan hin laalle, kanaaf malee ani kan namni hagana onnoo jedheeti miti. Normal iyyuu viidiyoowwan hin dalagu waan akkana kanarratti. I'm so sorry, okay. Duniyaan hin quufamtu, naman galchu daandiirraa. Kan dhabdeef bo'uu malee kan qabduuf hin galattu isa nyaattuuf maaddiirraa. Hunduma isaa hawwita osoo dhuunfattee jiruu. Kan qabduuf mee galati of yaadadhu yaa tiruu. Yoomuman hora laata ijaaree fooqii tarree? Dhiisi ati sooressaa maaf of hirkatti hin barree? Fooqiinis ni caccabaa ibiddis gubee tarii. Qabeenyii hunda caalu fayyaa kee ta'uu bari. Of duuba hin yaadattu fuula duratti kaatta. Makiinaan bituu dhabeef of xuuxxee hidhii nyaatta. Fayyaan keetuu qabeenya kan siif kenne gooftaanii. Maaliif isan galattu maaf siin galu tooftaanii? Alhamdulillah jennee kennaa isaa yoo simanne, hunduma isaa nuuf guuta waan nuti isatti himanne. Akkuma bifti keenya diimaa adii fi burree, inni tokko abbaa fooqii tokko immoo hin qabu surree. Ana maaliif dhowwate isaaf kennee dirriba? Rizqiin kee kan isaan ta'u of hin dhowwin hirriba. Argachuu nama tokkoof dhukkubsattee aaddaaree? Dhibee doktorri hin beekneef marrumaan kee waaddaaree? Gariin walitti hinaafee ciniinee quba nyaata. Hinaaffaan of hin waadin, Rabbii guddaa kadhadhu, innuu dachaa siif laata.